Ati dhalte wanni isin si gaafachaa jirtu gaafii isin si gaafattu mee ilaali. Deebisaa ati kennituuf mee ilaali. Walitti hin dhufan dachiif samiidha. Asaanti huudii miti maarree huudii meechaa oltus sigalee ani anuma. Haqa keessii fi kana ni fudhatta. Balloo Show Abdii Hawwiituuf waan sirriitti duule takka waan sirriitti duule hin qaban. Dubbii sirriitti duule gochuma ati gootetu si. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu, daawwattoota hordoftoota Asaantii Hud. Akkam jirtu? Nagaa fayyaadha. Jireenyi badhaadha, nageenyi keenya kan onnee irraa burqee bakki jirtan isin haa ga'u jecha. Kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo, daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii gaggaarii, baga jiraattan, baga jiraanne. Har'aa waan haaraa, waan addaa qabannee isinii dhufne. Maali jechuu keessan oolamu wanni haareen, wanni addaa jara keenya, obboleeyyan keenya qaqqaalii gaggaarii akkasitti nama dhugaa dubbatu isaaniif dubbiin dubbataniif faayidaan qabdu. Ammoon namni tokko waan bareedaa, waan namni namarraa fudhatu, waan namni haa dhugaadha jee dhugatti hiikkatu sila haasa'e bareedaadha. Namni lamaan Warqee Show akkami nagee guddaa nagee si gaafachaa, baga gammaddi. Baga gammaddi. Sumaan ijaagaa baga gammaddi. Maaliif rifattee jirta waan taateef baga gammaddi yoo siin jee malee baga rifattee yoo siin jee dogongora. Baga gammaddi. Gammachuun kee wal faana si haa ta'u. Akka yaadde siin taane, akka ati yaadde hin taane, akka rabbiin yaadee ta'e malee akka ati yaadde hin taane, akka rabbiin jee taate. Kanaaf ati yeroo hundaa'u yaadni kee yaada bareedaadha. Gorsi kee gorsa bareedaadha. Silaa gorsa kana nama biraatiif kan baatte lubbuu keetiif kennitee bareeda. Lubbuu keetiif silaa kennitee bareeda na fakkaata. Maaliif gorsii nama gorsitu kun hedduu bakka siin harkatu. Bakka siin harkatu waan ta'eef silaa ati if gorsitee badala nama gorsu silaa ati if gorsitee bareedaadha. Kana waan ta'eef Balloo Show amma hiite kun warra hidhaa keessa waaruu miti, as ba'anii guyyaa boruus ba'anii haa ijoolleen tun Abdii Hawwiituuf waan sirriitti duulan takka illee hin qaban. Takka waan sirriitti duulan hin qaban. Dubbii sirriitti duule gochuma ati gootetu si as deebi'e. Ni jira namni takka takkaas waa dhahaa darbee dhahaan san waa dhahee isaa as deebi'uun kunis ni jira. Sirraan hin baane jechuu kiyya. Kanaaf sa hanga yoom numa sobdaati? Hanga yoom nu sobda? Obboleeyyan keenyaa nu afuran, isin afuran eenyu? Isin afuran kun eenyu? Gizeettu nu afuran, gizeettu nu afuran jidduu akka namni seenne gizeettu isin afuran kun eenyu? Ati si beeyne, shabalee orootu beeyne, jarri lamaan kanoo kame? Sheexana moo jinni? Obboleeyyan sii ta'u. San qaanfattu xiqqollee. Nama fuutee harka diinatti neexanii, mana diinaa neexanii, mana hidhaa neexanii, deebitanii maas obboleeyyan keenya nu afran akka feene ol goonaa nu iddoo seennaa jechuun hin qaanfattanii? Moo qaanfadhaa? Namni qaanfata. Wanni akkanaa kun sirnaan eegamu. Hanga yoom nama sobda? Hanga yoom of sobda? Nama sobutti hin jirtu, anis sobu jirta ammaan tanaati. Kanaafuu Warqii Show yoo gochatti jirtan kanarraa sirrooytan namni isinirra duulu tokko illee hin jiru. Tokko namni maraataan taane akkanuma nama lafaa ka'ee nama kanarratti duulu, nama kanarra dhagaaru, namni kun maraataan taane. Gocha isin gootaniitu miidiyaa kanarratti as bahee isin akka isin haasofnu, akka isin komannu nu godhe. Malee lafaa kaaneeti miti. Hin maraanne, fayya qabna. Kana waan ta'eef mee gorsa silaa naa kanite. Galatoomi naa kennuu keetiif sirraan fudhadhamu. Yoo karaa sirrii ta'a sirraan fudhadhamu karaa sirrii jirtu. Kana waan ta'eef yoomiyyuu taanaan namaan gorsaa dura if gorsi. Gizee dubbattu moggaa kee lamaan akkana jee akkana jee ilaaliiti dubbadhu. Dubbii gizee dubbattu haasoo si fakkaatu dubbadhu. Haasoo sirraa achi deemu. Yoo inni gurgurdheetti ilaalan haasiraa bitamu dubbadhu. Sirii shabalee orootu obboleeyyanii isin beena akka obboleeyyan taate. Akka obboleeyyan taate isin beena. Obboleeyyan taanaan haa ijoollee irra duultanii fuutanii harka diinaa neexanii. Alhamdulillah Abubakar bahee Sayidiis inshaallah osoo arra boru hin jenne ni baha. Akka isin yaaddan hin taane waan rabbiin jee malee waan namni jee akka hin taane akkanatti isinii galuu qaba jechuu kiyya. Kana abdii hawwiitu ati adabadhu ati akkana hin ta'in ati maara jaakeetaa maara kunni abdii hawwiitu waan ati qabdu siin jee waan ati qabdu siin jee malee waan ati hin qabne siin hin jenne. Maal dhaabbatee namni kun maqaa keessa kaasuu hin yoo ati waan yakka hin dalagin ifi yakka daleediniiti yakka namni nurra dalagee jettan. La hin feesu. If sirreessa. If sirreessa gizee if sirreessan nam tokkollee namni isin duulu mee achi booda if sirreessaa ta'e akka namni isin duulu laalame. Kana ati if sirreessi. Jaalatamaa kabajamaa Asaantii Hud dubbii kilma keessa ce'eetuma kuree kana fuudhee gara galcheetti. Ati ka gara galee moo? Atiitu gara galee. Dhuufuutu albaatii sitte irra. Dhuufuutu albaatii sitte. Maaliif yoo kettaate? Abubakar bee osoo ati yaadiin bee. Haasommoon haasoyta kana selee if duuba deebi. If duuba deebisime. If duuba deebisiiti ilaali. Maaliif? Ijoolleen amma hiite kun warra hidhaa keessa waaruu miti as ba'anii guyyaa boruus ba'anii haa ijoolleen tun shabalee horootu achitti waan takka nuun goonee yoo kasiin jaan taate. Bishaan qoritti tajjeesta. Qorii qo'a kan laallattee amma bishaan tireetee hangalumaan seenta mataa keessa. Akkasitti sirraa gabaabti. Ammoon jala deemtuu namni kana deemee dubbii laaqu dubbii fattaala. Gizeettu sirraan fakkaatti. Sirraan fakkaatu. Kana waan ta'eef shabalee horootu arraas ta'e borus ta'e ati wanni ati dalagaa jirtu sitti gaarii ni fakkaata. Sitti gaarii ni fakkaata. Ammoo daawwattootaaf hordoftootaaf warra akka keenyaa kanatti gaarii miti. Maaliif dubbii namarraa achi deemtu namni ilaaleeti dubbata. Waan dubbii sirraa achi hin deemne seeree dirqiidhaan fakkeessu feeta. Nu arrabsitus nu arrabsu baattus nuti dhugaa jirtu si hanna malee waan takka waan naaf nuuf ati jidduu jiru tokko illee hin jiru. Obboleeyyan keenya maal fiitaadha? Harka diinaa maal fannitaadha? Oromoo jira, Oromootti himattuudha. Wanni isin jenne malee akkanuma lafaa kaanee maraataan taane ka miidiyaa irra baanee maqaa kee ol kaasnee wanni goonuuf hin jiru. Kanaaf ati nama tokko nama meeshaa waraanaa fidatee bakka nan jirutti iddoo jireenyaa dhufee akkana ajjeesuuf lubbuutii wanni godhee bara nagee kiyyaan eeguudhaaf isaan kana ol naqe gizeettu kana isaaniifillee nagee gizeettu kana mee akkami? Itti yaadi kaa obboleessa maal taate? Akkamatti haasawa niin beekaa jechuudha akkana ol baatee miidiyaa irratti akkuma feetetti haasawa Karaa soban dabran deebiin nama dhiba. Hin beektu kana. Yaadi kaa. Maali? Kana wanni rabbiin sirra kaa'ee barra akkatti bobbaatee galtu. Akkatti nyaattee dhuydu. Akkatti hamtuuf toltuu adda baafattu. Akka fagoof dhiyootti adda laallattu. Kanaaf wanni rabbiin sammuu kanatti kenne malee akkuma kanuma dubbii fuudhi ifuma cinaa fuudhi akkanumatti namarra darbiin tun sirraa achiin deemtu habiibii kiyyaa siin jeeti. Kanaafuu namni jiru waan jiruuf hin dhabu. Silaarraan tanati gocha kana godhu baatte nam tokko namni maqaa keessa kaasu jiru miidiyaa irras biyee namuu bobbee gala. Bakki itti ol ga'e nam tokko illee hin jiru. Ammoon Namni qabrii hiriyaa fi harka nama tafee harkee jette Oromoon. Anis boru karaa kiyya kana bahaa. Yoo waan takka gocha tokko kaniin bayii takka kaniin darbe yoo ta'e karaa kiyya kanuma fuutee machiin na darbita kaa barte barte kaa xiqqishoo akkana jettee ma si jedhe akka nama qumaamaa wanni darbutti ichi nu darbita. Gonkuma sirraan eegamu wanni akkanaa. If sirreessi. Namaan if sirreessi hin jeeniiti ati if sirreessi. If sirreessi. Ichi booda yoo namni ka lafaa ka'ee kas dubbatu ta'e galee arra nuti isaaniif dubbanne boruuf sumaaf dubbannaa beeke. Sii fi isaanis nuti nuuf tokko. Ija bitaa ija mirgaati. Ammoon ati hin beektu akkasitti silaa akkasitti beekte jedhee nuti hiriyoonni kee qaqqaaliin arra ilaa hanga nuti dachii tana akkana wal goonee wallaaynee ilaa aadii kana waliin geenyu ati eessa jirta? Maa nutti himin? Maa nutti himin? Akka sirraa hin qabne ilaalta. Akka dubbii kana gatteenyee heeraan fi seeraan hin finne ilaalta. Maa nutti himin? Saniinuu eeggatteeti. Saniinuu eeggatte. Oromoonuu akkana akkasi dhageessuun feene barate. Halkan dukkana ijoolleen gisee dalagaa irraa haatu har'a qabdee makiinaa haa mootummaatiin illee silaa qabde jedhee mootummatti fidde hattuu akka ta'etti bittee qabdee ijoollee taaskii keessa neexee fuutee ati bari fiifuu hattu mataa keetii wee askarummaa si mootummaa si jala deemsee si qabsinu hattuu akka ta'eetiiti. Namni heeraaf nama dhiyeessu. Seeraaf namni nama dhiyeessu guyyaadha deemee nama qaba yoo ta'es malee halkan yeroo ijoolleen dalagaa irraa deemtu eeggattee hattuu akka keetti taaskii keessa teessee seeree qabdee ijoollee seeree makiinaa keessa keessee haa jettee itti kobalta afaaniin qabattee hin qaanfattu xiqqollee haa gocha kana dalee deemaa akkamittuu jala deemeetiin baasu jireetta. Eenyu gowwoomsuu deemta? Namni ati gowwoomsu hin jiru. Kanaafuu yoom nuun eeggatte? Nuun hin eegganne bara. Akkuma hattuutti dhabdhab gootee waliin tuyxee kuchiiste ijoollee. Akka keetiin silaa. Seelee arraa sittiin daayyaa seenan. Ammoon nama namni itti jiru rabbii gubbaatti jiraa fi jette Oromoon. Kana waan ta'eef ati itti jiraatteef seeree rabbii weessa jira. Maal jedhee beektaa? Gaaf tokko qocaan dhakaa kana qabu ture. Akkasitti bineensi guutuun irra walii galan qocaa kana nyaachuu qabnaa jedhanii. Akkas hilleensi ni beektami hilleensa haa gurra kana sana. Inni ciyaatti dhufee maal jeen? Yaa boqocaa jeen. Hayiwaanni cuftinuu bineensi cuftinuu sirra walii gale si nyaachuuf deemne akkam taataa jeen. Jennaan maal jeen? Wayi rabbii wajjin jiraayii. Laal. Si haa galtu. Wayi rabbiin wajjin jiraayii. Kanaafuu akka ati yaaddeen akka ati yaalteen seeree hin mijjooyne Abubakar bahe baga rabbiin nagaan nu baase. Ati bara maan tana silaa na hubachiiftee dubbiin tee. Abubakaris an duraan jala deemee yaa baasuuf yaalii godhe ammoo na duratti deemanii warri dalagaa isaa seeree na duratti dhaqanii damaana irraa ta'anii baasanii. Xarraqe yoomichi dhiyaattee beektaati. Takkaatu ichi dhiyaattee hin beektu. Akka dhageenyetti akka oduun nu geessetti takkaa ifiifu mootummaa dheessee yaanii ichittu dhiyaatee hin beektu. Eenyu sobda? Daa'ima kee daa'ima afaan namaan naqin micoon dhugas gaafa jirti. Maaliif addaa hambistee sin jetti? Mee laal waa micoon tun waan isin si gaafatte laalme. Ati kanallee ofirraa hin laalle yaa gowwaa. Namaan immoon seelee namarratti quba laatta. Gizee akkana nama quba takka jettu kana meeqaa sas deebi'ee ilaali. Quba meeqaa tokko akkana jette meeqaatu sas deebi'ee mee ilaali. Tokko nama laatte afurii sas deebi'e. Harka nama laachuu dura ifiif yaadi. Waan dubbachuu deemtu jecha kana waan jedhe deebiin isaa maal tahaa jeeti if gaafadhu. Kana inni isin jiru if gaafadhu. Abdii Hawwii Tuub. Waanuma jedhu waanuma jiru siin jee, yoo ati waan sun godhu baatte bakki itti wal geessan ni jira. Balloo Show. Haa galatoomu. Arra dhibbarraa dhibbatti isa galatoomfanna. Maaliif? Abubakar inni hiriyaadha, wajjin dalagan bakka takka. Akkasitti warri dalagaa isaa Abubakar gaafate, eessi jira wayinu Abubakar jennaan, akkanatti hidhamee barii jedhee gaa himeef. Akkasitti gaa egaa hidhame, bakki inni itti hidhame san nu qoradhu, nu arki, nu deebi'ee bi'ayyi xariiqaa karaa fedhinaatu nutiitu damaanarraa ta'e baasa jaanii. Akkasitti Balloo Show haa galatamu. Abubakar mana warra dalagaa isaa san fuudhee bakka inni hidhaa san geessee, achirraa doosee isaaf baasanii, doosee isaan jala deemanii, akkasitti damaanarraa ta'anii Abubakar achi keessaa gabbaasan. Maal goota kana keessa taati? Eessatti ichi dhiyaattee? Xarraqee halaal dhaabbatteeti ergannoo ergachuu turte saniin eenyu dhufe, eenyu dhufe ilaaleerra jettee halaala teessee qarshii qofa kan seeree nama kana walii goxoofta. Kanaafuu akka ati gowwoomtetti namni hin gowwoomu. Ammaas afaanii qabeettee Sa'iidiis gabbaasneetta. Sa'iidis inshaallah Rabbii hojii ni baha. Ni baha, ni baha. Achi booda immoo eega Sa'iid bahee, Abubakar nu bahee, akkasitti waliin teenye waan dhufu waliin simannee haamannee timaan akkasitti karta akka baasnu dubbii hin jejjeerfatin. Kanaaf wanni as baatee miidiyaa irratti hordoftoota sobduuf hin jiru. Daa'imaas ija hin naqin, ijarraa hambisi. Daa'imti ati dhalte wanni isin si gaafachaa jirtu, gaafii isin si gaafattu mee ilaali. Deebisaa ati kennituuf mee ilaali. Walitti hin dhufan, dachiif samiidha. Kanaaf shabalee orootu dhadhaan ifii je'ii na dhugii jee jedhan. Arra asaantii fudiin soba Balloo Showin haddade abdii hawwiitu yoon hin haddadeette. Wanni yoon isin fide takka illee hin jirtu. Gocha adda leeydeetu karaa kanarratti fide. Gocha adda leeydeetu akka nuti sirraa haasoynu, miidiyaa irratti baanee sirraa haasoynu, si komannu godhe. Kana waan ta'eef obboleessi kiyya qaalii gaarii, wanni ta'utti hundoodha taaftee guddoodha jette Oromoon. Kanaafuu namni gidee balleessa ta balleessa ka balleessan irraa akka hin deebine lammada sanirraa barata. Kanaafuu doongora daleeyda kana siree fitti gaddi. Sheene obboleeyyan kiyya harka anumaa harka kiyyaan harka diinaa naqee jeeti fi gaddi. Wanni akkanaa arra booda inshaallah Rabbi wajjiin as bahe hordoftoota irratti arran tana dogongore, arra booda wanni akkanaa kun akkanarraan narratti hin deebine, akkaan waan akkana itti hin deebine selee irraan if gorsa jeeti as deebii daawwattootaaf hordoftoota kee dhiifama gaafadhu. Karaa gabaabaa wanni isin jiru kana. Kanaaf immoo asaantii hud asaantii hudii miti maarree hudii meechaa oltus selee ani anuma. Haqa keessii fi kana ni fudhatta. Akkana fudhatta osoo tola hin taane. Dirqamaas fudhachiisa. Kanaafuu daawwattoota kiyya, isinit dheeradhee nama kanatti jarjaruun hedduu gaarii miti. Nama kana akka fedhe yoo ta'us jallaa fi nama gorfatan shabalee Orootu akkasumatti Warqi Show, inshaallah isin lamaanuu isin gorfanna. Ammoo karaa itti jirtan kan karaa sirriitii miti. If gorsaa, if sirreessaa, as deebi'aa, daawwattoota keessanii fi hordoftoota keessan dhiifama gaafadhaa. Gochi har'a nuti hojjenne kun, ammaa goone kun, ijoollee tana fuunee harka diinaa naquun keenya kun dogongora guddaadha. Kanaafuu arra booda waan akkanaa ittiin deemnu akkammoon inshaallah ijoollee tana Rabbiin tokko baase hafees akka baasu isiniif du'aa nu cina dhaabbadhaa ja'aati. Seelee as deebi'a, daawwattootaaf hordoftoota keessan dhiifama gaafadhaa. Dhiifama gaafadhaa. Ijoolleen Abubakar bahee waan ganaa as bahee haasa'u taa'u walumaan laalla. Waan addaa. Sa'iid haa ba'u, walumaanuu waan kaas bahanii waan ka ati godheettu kana cufaa'u seelee kijiba dhugaa fakkeessitee haasoytu kana akka harkarra siin deebisne. Osoo hin qaanyoyne as deebi'iiti hordoftoota keetiin dhiifama naa godhaa, ijoollee wali sin araarsinaan, inshallah rabbi hojii wali sin araarsinaan, haa bahani wali sin araarsinaan. Kanaaf as deebi'i asii fi Warqi Show as deebi'a, hatattamaan daawwattoota keessan, hordoftoota keessan dhiifama gaafadhaa. Wanni isin jiru kana. Kanaafuu har'aa hanganuma dhaabbanna, inshallah hanga waan haaraan isin walitti deemnu akkanumatti halkan gaarii, guyyaa gaarii isinii haa ta'u. Warri guyyaan isaan biratti halkanii, warri halkan guyyaan isaan biratti, akkasumatti nagaan nu oolchee nagaan nu haa bulchu jecha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.